Muazii share naa godhaa, biraan naa ga'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz Abu Muaz shamarran biyya Arabaa hunda walitti tuqaniiru miti. Isii kana dogongoran malee Ustaaz Abu Muaz sirrii dubbatanii, innis maa inni shamarran biyya Arabaa keessa jirtan 100% keessaa 75 akkuma isaan dubbatan kanatti jirtu. Waliin beennu, wallaahi wal beennu. Isin ijoolleen komantii jalatti Ustaaz Abu Muaziin arrabsaa jirtan hin beektanuu? Anna dhibe jechuun Ustaaz Abu Muaz dhugaa dubbatan, garuu immoo walitti qabu balleessan malee irra caalaan shamarran biyya Arabaa keessa jirtan wajii mana Arabaa kana, shinti beetii kana dhiquu, qodaa kana dhiquu, halaala kana baay'ee isinitti ulfaataadha. Haraama isinitti fakkaata. Isin warroonni kaayyoo bisiin jechuudha. Uffata keessan fiddanii agarsiiftan, yeroo hunda achi garagaltanii as garagaltan, yeroo hunda takka mana madaamii keessatti viidiyoo waraabdanii hin beektan. Eessaa fiddan birrii? Warabbal kaaba, eessaa dhufa birriin? Eessaa dhufa? Eessaa fidaa jirtan? Miimii rabbii jedhaati dubbadhaa. Eessaa fidaa jirtan? Ijoolleen mana Arabaa keessaa ammas yoo ta'e hin beekamte, isaan immoo dubbachuun dirqama isaaniiti. Ustaazni hundinuu waa'ee kana irratti dubbachuun dirqama ustaazummaa isaanii bahuu qabu. Wanta bahe kan barsiisuu qabu, boree irraatti gaafataman jechuudha. Nu wajjin oolaa jiru kasirra. Ustaaz Abu Muaz nu argaa jiran, akka itti oollu argaa jiran. Isii kamtu mana Arabaa keessa jirti? Isii kamtu bakkee keessa fiigaa jirti? Isiin bakkee keessa maanni biyya namaa manni kiraayi kaffalamu malee jiraatama? Nyaatamu malee jiraatama? Bishaan dhugamu malee jiraatama? Arabni bar yoo ati qajeelaan hojii isiin hojjennu kun akkasin argitu, kaameraa mataa korra jiru daqqantee jechuudha. Waanan nyaadhu, waanan hojjedhu ilaalaa oolte jechuudha. Isin immoo kana baqattanii jechuudha baatu jechuudha. Yeroo bakkee keessa baatanii deemtan maaliin mana kiraayii kaffalataa jirtan? Maaliin immoo uffata sana fiddanii agarsiisaa jirtan? Maaliin shiishaan sun sabamaa jira? Ustaaz Abu Muaz 100% ትክክል normal yaasaan bicha. Ustaaz Abu Muaz dhiifama gaafatan. Dhiifamallee gaafachuu qabaatan kan rabbiin isin argu, kan halaala keessaniin jiraataa jirtan, kan dhiiga keessan xabbi godhaa jiraataa jirtan, dhiifama naa godhaa yoon isin zollome jedhanii gaafatu malee kan maalii walitti qabanii nu gaafatan argaa jiranii bar. Uffata eessaa fiddanii uffataa jirtan isin? Biyya Arabaa keessatti, keessattuu shamarran mana Arabaa keessa teessee hojjetaa jirtu hin beekamta. Ani akkan isin jaalladhu alan isin argu asirratti. Isin hin beeka jechuudha tokkoon tokkoo keessan. Maaliif harki keenya nima jechuudha. Inni qeensa dheereffatee, qeensi dheeraan kun mana Arabaa keessa hojjetaa jirta. Qeensa dheereffattee mana Arabaa keessa. Gaafa gaafatamtu ani bar mana Arabaa keessa hojjedhe tanniisaa malee wallahi dhibban goone beennanu. Mana Arabaa keessa namni hojjetu 24 ሰዓት uffata fidee hudduu achi zooree achi zoorsee asin zoorsisu hin danda'u malee kaameeraa jira qaba. Kaameeraan bakkee jira. Yeroo hammaa keessa mana biyya Arabaa kamuu, mana kam keessayyuu kaameeraa jira. Isinii galee kana jennaan gaafa hidhattanii hiriyaa bareedaatti hidhadhaa. Wallahi gaafa xalabaa baatanii hiriyaa kaayyoo qabdutti hidhadhaa. Duuriyyee illoo taate kan kaayyoo qabdu jechuudha. Halaala keessanii hojjetattanii jiraattan jechuudha. Maaliif Ustaaz Abu Muaz xuqnu tuqan jettanii akkas akkas hin godhe bara? Wallaahi laazim marra sirrii dubbatan. Sirrii jiru Ustaaz Abu Muaz. Dhugaa dubbatan hin jedhan, daggaafii isaaniiti. Maaliif argaa jiran? Shamarran biyya Arabaa baqxee maaloo shaama eessa baqxee shaamaadha. Kan hin baqnes jirti ka. Kan hin baqnes jirti ka. Kan maaliif ani shinti beetii Arabaa dhiqee jiraadha jettee waa biraatiin jiraattu maan beennuunu ijoolleen beektanuu isin ijoolleen mana madaamii keessa jirtan. Maa sobaa kun beektanuu isin? Wallahi laazim gaafa hidhattanuu namaa kaayyoo qabutti hidhadhaa. Nama badaatti yoo hidhattan illee kaayyoo yoo qabaattan, nama hojii yoo taatan, badaa sana keessaa takkatu of bartanii baatan jechuudha. Wallahi kana jennaan Ustaaz Abu Muaz dhiifama gaafachuullee yoo qabaatanii kan rabbiin isin argu, kan mana madaamii keessa hojjettan, kan halaala keessaniin jiraattan, rabbi jedhaa dhiifama naa godhaa jedhanu malee walitti qabanii kan maalii dhiifama gaafatan? Argaa jiranii bar isaan, bar harganii dhagaanii dubbatanii bar zimmadhanii hin dubbannee bar. Warra qeensa asii ka'ee ammasitti dheeressee, qeensa asii ka'ee ammasitti, amma laan salaaxaa hojjedhaa, qeensa koota muramuu qaba. Salaaxaa hojjedha, qaallittiin qeensa hin jaallattu. Arabni kamuu qeensa hin jaallatu. Qeensa mana Arabaa keessa hojjedha jedhu. Sijjammar bishaanii kororeeksiin caccabsee fixa jechuudha qeensa. Awwal shee. Of sirreessaa. Isaan dhugaa jirtu dubbatan. Wal.